Ahmad Cululleetii wali qixxeessitanii nama morma muraa fidaa jedhee walitti. Koollee Yuusufii wali qixxeessitanii nama morma muraa fidaa jedhee walitti. Akkamitti ka gubbaa dhaabadhu qali hin qalle muri hin murre dhiitin dhiinne jedhee walitti fiddanii walitti hiitan. Rabbi isin dhiisa rabbiin biraa maal waamachuu deemtan? Dhaluun deemtaniisi dhuguun deemtaniisi. Obboleessa kiyyaan saafi ummana kana biraa qufa dhugaa wayitu hin jirtu. Rabbiin dhugaa kee haa baasu. Rabbiin haqa kee haa baasu. Karaa ati baate karaa ati galtutti. Miskiinummaan tante gara laafummaan kan kee sun si haa baaftu. Awwaan biraa waan takka waan jedhu hin qabu. Assalaamu alaikum Saafi. Assalaamu alaikum. Alaikum salaam. Haadha faaxee numa jirta yaaboo. Mee warri viidiyoo haadha faaxee qabdan ta gaafa sanii rabshaa ishii gootu qabdan Mataa ergaa. dinnichaa haati faatee akka kan kee mata Wallaahi gobbaan natti ergaa wallaahi lasi akkatti bookkifte. Yaa gurcuu yaa Annaan muka rabbi siin hin yaa jenne dhaabbadhu namni ragaa walitti deema hin yaa jarjarin. gurcuu yaa yaa Hin gurcuu jarjarin hin jarjarin. Yoo qabaattan Deematti si wallaahi haa natti ergaa. jarjarsu. Mana kiyya Taafii kun maal Sheexanni si haa balleesse? jarjarsu Taafii deemte. maal mana balleesse? kiyyatti waliin dhabinaa ibsaa Haati mana kiyya faatee waliin dhabinaa haadha Taafii maal faatee balleesse? harka Mee diinaa waa'ee godhuu saafii dhuftee waa'ee saafii. taakkuu taakkuu Amma deemte. callisi gaa amma nama arrabsini. Biyyee Amma waan nyaattu. kiyya malee waa walitti hin tarinaa mana kiyyatti hadaraa Nuti rabbi. waa'ee lubbuun namaa yakkamaa taate haasa'aa Saafi jirru amma dhaggeeffadhu dhuftee ati yakkamaa dhaggeeffadhu. qabraa Mee godhuuf ragaa deemta. isaa san saafi siif sirreessinaa ragaa keessan kan itti poosti taate viidiyoo walitti qabaabaran jettu san bani mee viidiyoo isaa fidi mee nu garsiisi. Ni laala. Wanni kun akka qabaabarii fi akka waan kanaan kennamte. Saafi Tunillee amma kun mataa nu nyaatte guyyaa takka jawaariin gastii sinaa jette dhufteeti. Saafi mee wallaahi yoo cubbuudhaan namni kun maqaan bademu wallaahi wantirra mee fidii Amma guyyaa lama gastii jawaarii seente amma immoo jawaariin sirreessa. amma callisi mee ati barra ati shakkamtuudha ati bar gaafa san dubbatu diddeeran si jalan ture waraabee waraabee waraabeetin ni dubbatu diddee. Waa'ee keessan dhiisaa rabbi yoo sodaattan. Waa'ee keessan dhiisaa. Ila waa'ee keessan dhiisaa waa'ee Atuu ni kiyyaa hafte dubbadha. ati mataan keetuu ni hafte mataan keetuu. Haadha amma rakkoon jirtu maali beektaa? Rabshaa gandaa ganda kutaa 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 keessa deemu san keessa. Amma fakkeenyaaf ati arsii wal lolaa turte ganda keetii akka feete wal gootu kutaa biraa walitti hin kaaftu sii galee rakkoo takka hin qabu. Si maali Carcarii ammaa dadariinoo jetteetiin jaratu muka walit dhiibuu dideetiin hudduun teenna hudduu teessan jettee ijoolleen hudduu walii ilaaltee kaatee lakki. Hudduun carcarii jechuun hudduu dadariinooti. Ta dadariinoo jechuun ta alaati jettee ijoolleen harka walirra qabde malee akka ati gooteef silaa yoo tana hudduun namaa hin dhumanne hudduun ijoollee teessan hin dhumanne akka ati Ijoolleen goote. gandaree ijoollee gandaatti wal lola ijoolleen gandaa maal wal gooti Eegaa amma ati maal inni ati mataan kan kee possatamuu qabda. Mataan kan Maaliif kee hin bossatama mee an bar mee bar arsiin komiina irraa hin qabdu shawaan komiina irraa hin qabdu Maaliif wallaggi arsiin komii komiina irraa hin sirraa hin qabdu qabne? Haadha silaa ijoolleen sun cacarii fi wannoo itti akka giseessa wal fixaa turaniini. Maa Maaltu osoo wal fixe gaafas gaafas wal hin finne bar gaafa isinii fi kuulleen faa wal arrabsitan sani malee kan namni wal fixee muka hojjechaa Taadaa achumaa nuti asiyyuu achumaa nuti asiyyuu barre ijoolleen giifti maal wal fixe oro argeefnu. nuti giifti wal fixee giifti wal arrabsan. Qooyisanii miti hawwii. Kana keessa akka an harka hin qabnee fi waa'ee kiyyaa dubbadhaa malee si waa'ee gaddaa waa'ee kalee maal gootan isin? Dhimmi mana baneef dhimma kiyyaa. Waan ofii booda walitti deebitanii wal loluu dandeettan. Akka gandaatti miti amma akka dhuunfaa Amma baraan keessanii wal saabii lolaa. wanni gaafachaa jiru viidiyoo itti erganii je'ee shakkuu qabu ta walitti hidhaa jiru san fidiin jee bara. Fakkeenyaaf Saafi nullee anillee sanuma si gaafachuu barbaada gaafima ibsaa kana. Nuu fidin billaahi. Hawwii akkamitti hin dubbanne kaleessa qoosaa kanatu saafii yakkamaa godheetiin jedhe hadha tunillee jechuudha. Taakuun taakuun jechuudha. Wallaahi Ana haadha faatee ati yakkamtuu ni hangaafa sanuu viidiyoo sirra dalagee jira. Biyyee Akkamitti nyaatta malee ani numa Wallaahi yakkamtuu viidiyoo hin sirra ta'u. dalagee jira hangaafa suu haati faatee ni gungumtii bakka Deemi giftuma. fidi kaa viidiyoo san deemi deemi fidi viidiyoo. An viidiyoo san bara natti ergaa jeeneer warri viidiyoo haadha faatee qabdan natti ergaadhaa jeeneer bilaash haadha faatee haadha faatee jettanii maqaan balleessinaa yoo viidiyoo ragaatti qabaattan itti erginaa fidaadhaan jeen viidiyoo haati faaxee waa jettu. Deemaa fuudhaati viidiyoo san viidiyoo ani harargee haa ta'u wallo haa ta'u jimma haa ta'u. Qalaa Ibsaa san. qabdi. Tumaa cafa cafaa fidaa jedhe deemaa fidaa. Akkasuman Ibsa. jiru jira baran sin maqaa sin dhoonne fayya iyyita malee. Ibsaa dhiifama walii ani haadha faaxee tana yeroo dheeraa hordofa wallahi yeroo isin koo'iti jirtu Itti irraa. dhiisi ibsaa Haga eenyu waan ta'eef. argeetti isii ganda namaa tuttu argee hin beeku dubartii hayyuudha. Haati faaxee Wallaahi anni tuyxis jayaan jiru bar haati faaxee hin dubba tuttu. laal imimmaan mareeti boochee firaa dhiifte guyyaa tokko dubbatu waate. Afaanii na ba'urra jetteet afaanii al ba'urra ba'u moo jettee ustee teessee boochee gassii cufattee kutte. Gaafa kuulleen faan miira keessa seenan sana. Maali namni amma ishii qaqqabataan jiru warri maqaa dhadhoo kun kana dhugaa jirtu bar. Haati faaxee rabbi laaffisee fi waan dubbattu waan gootu beekti amma dhimma isaa fi irratti nu Amma xiyyeeffadhaa nama jettee namni itti kumni afurii dabaltan. kun hawwii 4000 jechuun salphaa miti. Waa'ee mucaa kanaa haa dubbannu. Waa'ee Wallaahi inni asii lubbuu irraa ofirraa bawaati taate isitti qalladaa jirtu wallaahi isaati Walla wallaahi lazim isin ana amma dura nu taasisa warri ilaalaa Su'uud Arabiyaa keessa jiru dhagaa Ani ibsa maal godhuu haadha qaba wanti. qoy ibsa ani maal godhuu qaba ani jawaari narra Mucaan qaba kuni isaa laa haadha faate mucaan kuni Sagalee kiyya jira. mucaan kuni haadha faate mucaan kun akka jara kaanitii miti adda iqaama qaba achi keessa jiraata imbaasii walitti qabatti dubbiin isaa Qoya hundumti keessanuu hundumti keessanuu qoya yeroo takka yeroo takka maawuti naa qabadhu please na dhageeffadha ila ani nama ambaasii keessallee oolu nama kalee guyyaa kaleessaa Muktaar Kadiir faa wajjin oole nama harki kiyya qulqulluu yoo dhugaa taate yoo dhugaa ta rabbii taate hundumti keessa yoo dhugaa obboleessa qabaattani ani afaaniin waggaa 5 dura jarjaruun kiyya waan jiru afaaniin miidiyaa irratti lallabuun kiyya waan jiru garuu harki kiyya qulqullu takkaa takkaa gartee nama dhuunfaatiin malee namaa fi nama keessaa muranii narratti gartee hin dalagani Hadaraa Rabbi yoo Rabbitti amantan waan kana jawwee biraan naa gaya. Ani ilma Arsiiti nama takkaa nama miidhee beekuu miti feemasoota taatanii maakiillee taatee maakii itti ergite haa taatu. Feemasoota asirra jirtanillee haa taatu. Yoo maa ruuza nyaattaaf na kassaftan rakkoo hin qabu. Ila yoo maa ruuza nyaattaa yoo maaliif garteetiin ruuza nurratti poostii gootaa yoo taheen ala waan biraa badii takka keessa hin jiru. Afaan Oromoo qulqulluu fi qulqulluu ambar ammallee hin du'aa fi miti dhugaa jirtu immoo isa kana. Yoo rabbi sodaadde Abo Jawaar namoonni Abo Jawaar ittis dhiyaattan rabbi sodaadhaa isiniin jedha. Ittaqillaahi rabbakum rabbiin isin gubbaa jira Joohar illee yoo taate rabbiin isa gubbaa jira. Maakillee yoo taate har'a foloorsii 2 miliyoona qabdii miti rabbiin isii gubbaa jira. Okay? Rabbi sodaadhaa. Namni taatee kana irratti godhe namni itti erge maakiidha. Namni fideetiin hin gartee eenyu nyaata eenyu ta'a jetteetiin hin gartee viidiyoolee kiyya ka waggaa shanii kaan namaa wal arrabsaa ture fidee maakiitti kenne eenyu kuulleedha. Yoo rabbii keessan isin sodaattan namni immoo viidiyoo san eeditingii dalage hafarsoodha. Akka ani hin jira. Akka inni waraqaa qaba magaalaa jiraata. Eessattuu bahuu hin danda'u. Warri jedhee waan kana godhe warra na jibban dhimma dhuunfaatiif sitti ergan Abu Jawaar kiyya. An nama nagayaa namaatillee agarte Makkatal Mukarramatti. Nama qulqulluu namni qulqulluun gartee as keessa yoomiyaa birrii shantamaatii fi dhibbaa dalagatu. Yoom dhaqqabee waan kana raawwata? Kanaaf an nama harka qulqulluu bakka na waamtanitti bakka dhufuu qabutti hunda dhufuudhaaf kunoo qophii isiniin jechuu barbaada. Yoo haasoyta waa'ee kiyya kanarraa haasa'a. Yoo an badii qabaadhe badii qabda. Yoo an badii hin qabaanne badii hin qabu Abbo Jawaar Muhammad jedhaa itti naa hima. Maali gaa? Yookiin immoo bakkuma dhaquu qabu sanuu dhaqaatii na qulqulleessaa na marammaraati. Bakka dhiiga kiyya na marammara. Salaamu alaikum. Itti naa ibsa. An nama qulqulluu fi qulqulluu ka ta'e Saafii Amaan ilma sikkoo mandoo ka ulamaa'iin hundi beeytuudha. Salaamu alaikum. Suuraa san narraa kaasuu danda'uu qaba Abu Jawaar Muhammad. Kanarratti dubbadha. Maawutii banadha amma. Nama tokko tokkoon yaada keessa wal jijjiira. Amma saafi yaada kiyyan jijjiira dhaggeeffadhu. Waan si kannen sitti himaa dhaggeeffadhu. Waan ati bara kaan dubbatte sanii miti. Dubbiin guddoon teessan bakka jirtu laaddoosen. Waraana amma ati maqaa dhootte kanallee miti. Warroota akka keetii kana hedduu jira warroota waraqaa qaban. Ijoollee waan akkanaa raawwatu tana maallaqas warra arguuf janiin maal janiin gaa mukaalaa qabsamu maal janiin gaa warra wanni kana. Warra qaamaa qabu kana ka waa hawwalu hawwaluu fi wanni wanni deemu kana maal janiin gaabo. Saafi. Dhiisi kana keessaa bahi an kana keessa illee hin jiru. Warra kanaa jamtee shakkamte dhugaa naa himuu barbaadde. Warra Hin jiru kana keessa is- kana isaatti keessa hin jiru. warra kana is muqiima eega muqiima muqiima isaanii isaantu ijoollee tana dhukeessee wanni jala qabee kanas utubee kanas wanni godhee warri maallaqa sirraa guuree ergaa fi asiinis hogga isaan maallaqa eh, nama tokkos qabanii irraa fuudhanii wanni godhan gargaaraa jiru muqiimotii tana namni ijoollee tana bobaa jala kaate muqiimotii tana waa'ee keessafuu akka muqiimotitti xiyyeeffatan hin jiru si qofaa miti warri muqiimaa as ba'u ta'anii ni ilaalta maraa'u yoo kana keessatti Waan immoo kana keessa hin jiru mara keessa iyyuu ani ibsa. Mara keessa iyyuu hin jiru wallaahi. muqiimummaan wanta dalagaa miree yoo kiyya. Haa dalagu malee ukkoo waan amma mallaqa miskiina irraa guuruu kana hin qabu siin jedha warra waa balleessan kana mallaqa jaraa awwaluu fi maalii kanallee hin qabu. Maal taate isa? Dubbiin bakka tana jirti malee bakka bakka sanii miti dubbii adda baafadhuuf jechuu fedheeti. Bakka ta'e amma viidiyoo bara amata shanii duraa maarreetu sanii miti isin jechuu fedheeti. Waa'ee muqiimummaa san keessatti warri isin kaafamu kun. Falli waan kanaa maal ta'uu qaba? Akkamitti garteetiin nu qulqulleessuu danda'anoo? Eessatti hoo? Koreen ijaarame hoo jira? Anu fi koree ijaarame ka qulqulluu kana gaya. Ibsa. Muqiimummaa nu daladdaami ati jetteetiin mucaa keessa kaayachuudhaaf tooftaadhaan deemtu muqiimummaan ka maaliiti kan inni dalagu hoo? Laala alfaatee maal tura beektaa? Muqiimummaan kun ijoollee amma akkatti waa gasumarratti waa gootee achumattis deebitee 5000s namarraa fuutee kaanis tumtee achuma cafaytu kana. Ijoollee kana Eessatti duuba fuudhe maal ati gastii kanarra oolaa mucaan kun asirra nu aboo waliin isaa fuudhe isin hin jenne dhaggeeffadhu dubbiin laaqiniiti. Maa dubbii salta osoo namarraa hin baasin. Warra ijoollee maallaqa namarraa fuutu warra ijoollee akkana nama gootu. Mucaa yoo ka ofii kenne malee waan akkasii nama godhu. Isan baanu ijoolleen sun hin baana ijoolleen sun. Ijoollee san keessaa amma fakkeenyaaf namni tokko ka saafiin faan maallaqa erguuf yoo ka'ee qabame bilbila isaa keessa saafii walitti lookeeshin walii dawwalanii lookeeshinni argame jiraate saafiin poosti taa beeka. Akkamitti jee warroota inni ergama muqimummaa ta'ee fi waa irraa fuudhaa ture sun yoo ka'ee poosti ta'ee poostii saniin qabame poolisiidhaan. Naa gala yaadni kee waan akkasii Ni fattashama. Egaa kana bakka tana ofirraa ilaaliin jedhu jiraan yeera. Laa laa mucaan Kana ani waa takka hin jiru kana keessa. Hariiroo wajjin qabda waraana waraana akkana nama godhu kana. Amma karaa qulqulluun asli irratti illee sheer godha namoota gurguddaa irratti sheer godha ulamaa'iin guyyaa irraan isin dubbise hundumti keessan teettanii waan kana ilaalina. Waan ofii asli irraa sheer godhe dhimma kana asliin faati jaarsummaa jidduu ergaa fi Asli. Asli haa dhufu. Fida guys waan kanas akka salphaatti ilaaluu qabnu baabaa shari'aa sheer godhi mee ibsaa sheer godhi mee baabaa shari'aa duratti. Sheerii itti wal godhe. Baabaa shari'aa irratti irra sheer godha asli irratti sheer godha ustaaz ibsa irra sheer godha ulamaa'ii gurguddaa biyya keessaa Sheekh Abdusalaamiin faana barbaadan. Natti haa muranii kunoo bakka isaan jedhan hin deemaan. Mush jara kanaa miti bakka qeerroon jedhe dhaqee bakka Aboo rabbii uummanni si uume sodaadhu isaa fi akkatti akkatti muddamin duraanis balaan samii buute uummataa wajji sitti buute akkatti hin boo'ini. Lakkii booda nama qulqullu. Nama Ee qulqulluu taatu rabbii si uume sodaadhu ree an maa gize gizee na rifachiifte gize gizee na kofalchiifte an goluma keessa na gootee bara. Maa akkatti Maa si muddame? rifachiisa? Na qulqulleessaa jechuun shakkiidha. Na qulqulleessaa nama nagayaati jechuun waan bira see fakkaata. Ani lubbuu miskiinaatiin hin taphanne qulqulluudha. Ani lubbuu tiyya miskiinaa hin taphanne lubbuu miskiinaatiinis hin taphadhu. Na qulqulleessaa jechuun hin warwaatin maal jechuudha hin warwaatin jechuun namni dhugaa qabu akkamitti Saafi. warwaatu. Ol ka'ee uuruu jechuu qaba malee. Hayi. Wanna godhe haadha faatee amma akkanatti hin tolu jedhe dhugaadha jedhe amma ibsaallee dhugaa dubbattuudhaaf. Akkanatti hin ta'u. Wanni si baasu dhugaa dhugaa keetu si baasa. Malee Dhugaa tiyya san naa laalaa kaa dhugaa tiyya san naa laalaa yoo ani dhugaa. akkanatti miti laa akkanatti miti laa kalaalan kaa. Akkamitti ilaalamee qeerroo ati mataan kan kee rakkoo guddaa qabda mucaarra. Maal rakkoo maal qabame? Rakkoo wayiitu hin qabu qeerroolleen ila. Isaa fi haati faatee si sodaachisi as si si ooyisu jirti haadha faateen dhaggeeffattee qeerroo dhaggeeffadhu. Yaa jamaat alkeer mee walaa dhageenya qeerroo dhageeffadhu. Wallaahi dhuguma siin jedha tokkoffaa Na dhageeffadhu kaatuyyuu na dhageeffadhu maqaa namaa balleessuun gaarii miti. Qeerroo magaalaa magaalaa makkaa kana keessa jiraattaatillee nu hundi kennaa warra magaalaa keessa jiraatu. Zim jettanii tumaan gaafa maqa balleessaan namarratti deemu teettanii ilaaluun gaarii miti. Waa yeroo ammaa kana dhugaa malee namni osoo dhugaa qabu miidhamaa jira, osoo dhugaa qabu hidhaa taa'aa jira, osoo dhugaa qabu du'aa jira. Akkamitti garteetiin hin ati dhuga si baasa jetta. Lallabachuu qaba gabbayee sii galee uu jechuu qaba sii galee gabbayee akkam akka jetta. Biyya Kanuma jedhe ani. Kanuma jedhe ani. biyya dhugaa keessa jirta jedhe biyya seerri sii bareedaa ati sunnati rasuulidha warra hukmii Qeerroo. godhu keessa jirta. Itoophiyaa Qeerroo. miti qabaa agartee. Miti. Dhageeffadhu. Yoomiin kolfinallee sirriitti akkatti kolfitanii ila sirriitti akkatti kolfitanii Gammachuu qabdanii na fakkaate.